Ammaan tana laal kaatee mana kiyya san xiqqaa sanii beektaa maka darajaa gubbaa jiru san. Naam. Achi dhayxee itti sharaa san. Wannaa jira waan akka kaymaa san keessa sanduuqaa jira. Sanduuqa guddaa. Hayyee. Sanduuqa san ni bantaa waan akka kireemaa jira. Si galee kireema san kaatee qaamaan dibatta. Qaama guutuu dibattaa bas harma mirgaa qofatti hin dibanne. Akkam godhu jechuu akkam godhinaan jechuu. Jechaan oliin na dhageeffadhu haa dura. Hayyee. Sittiin himaa jira bara. Hayyee. Afaan hin banini. Hayyee. Harma mirgaa qofatti hin dibne. Qaama kee gubbaarraa kaftee ilaa ilaatti uummata gootee if dibda. Ayyoo. Si galee Ayyoo. harma kee ka mirgaa hin tuuxuun. Haatee Sa'idoo biraan deeyxa. Si galee Sa'idoo biraan deeyxa waan fedhe honni si gaafate hin diddu. Maal jechuu? Waan fedhe yaani hoo deemtee hoo inni si wajjin irra fedhe siin jees hin diddu. Hojjumaan rafachuu. Haa silaa. Eega. Maal jechuu? Dhaggeeffadhu laalammaan tana. Inni ati gizee waan kana dibatte kireemni kun adiidha sii galee deemteetuma kutaa inni jiru mana hirribaa taatus hoo inni majlisa jiraates hoo inni bakka fedhe jiraates garteemi deemteetuma bakka inni jiru san teessa. Si galee bakka inni jiru san dhayxeetuma bakka inni jiru san hudduu bante teessa. Geelee ambar si gaafachuu dhufe Amma malee na gaafachuu dhagiitii dhuftee badda. waan akkanaa dibadhu harma tokko dhiisii tokko dibadhu Amma- Sa'idoo jalaan ciisiif hin dhufne. Ati afaan baniititi dhageeffadhu. Afaan hin baniiniti na dhageeffadhu. Amma afaan hin baniin na dhageeffadhu laa. Achiin tun geeleeti yaami. Ayiwaa. Na gargaaru feetaami. Ayiwaa. Na hojii yaani waan asin jee godhu magaa. Ati amman tana kun gargaarsa guddaa naa ta'a amman tana. Si galee Yaa kuti ati- amma silaa dhageeffadhu hajjiidhaan waan kana naa godhii jeen. Hajjiin kun diramee jiradhaan jette. Waan takka kanaa godhuu danda'u hin jiru silaa gartee. Saniifuu amman tana si qofaan qaba. Si galaa jira. Si qofa waan hin qabuuf jecha deemtee waan isin jiru tana naa goota. Wanni kun guyyaa tokko qofa. Guyyaa tokko qofaaf. Faayoo. Hin ulfooytu. Wanni kun sin ulfooysu. Taayin immoo natti afaan. Sitti naftu. Gaafsa naaf itti waliin dhiifnu. La wanni ol dhiifnuuf jin hoo ilmoo qabatte garteemi na gaafatta homaa takka hin jaadin. Laal kireemni kun ilmoo fi jinniif waan takka siin godhu. Sa'idoo si jaalachiisa. Si galee gisee Sa'idoo bakka inni jiru san dhayxe Sa'idoo si dubbumaa osoo wajjin godhu keetuma sirba. Sa'idoo nama keessatti isaanuma rabbachuu waan arge. Akka dhageeffadhu Warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa jirtu bakka jiraattanii bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessanii nagaa keessanii isiniin jecha har'a wanti isinii qabadhee dhufe maali yoo jettanii tokko isinii qabadhee dhufe wanta ajaa'ibaa kunis maali yoo jettanii mana hidhaatti jaartii hajji gaafadhu jedheetan saayibuma ishii kan dura wajjin turanii wajjin nyaatanii dhuganii saayibuma ishii sana itti erge jechuudha. Maaliif dura wal jidduutti wal lolanii turanii baay'ee tokko walitti haaranii turan. Silkitti kenneetan akkuma nama dhaqxee gaafattu dhaqii gaafadhu jedheetan silkitti kennee ishiin immoo sagalee naa waraabdee icciitii amma nan jedhame naa fiddee dhuftee jechuudha. Ammallee namittiin Sa'id irraa gadi bu'aa hin jirtu jechuudha. Sa'idumaa murteeffattee taate natti fakkaate. Maqaa nama kanaa maaliif ol baastee maaf nama kana ergitee yoo naan jettanii ishuma eeyyama ishii gaafadheetanii ishiin illee gocha ishii kanatti waan aartee jirtuuf gocha ishiin gootu kana waan hin feeneefi na gargaaraa jirti jechuudha. Maaliif bakka walumaa galleetoo telefoonatti kennee ishiin illee sagalee ishii naa waraabdee dhufte jechuudha. Kana dura yoo yaadattu ta'e ishuma saabtitti dhuma ishii sanarraa yoo achi shakkite ishumaanuu wal lolanii baay'ee tokko wal lolanii turan isiniin jedha yoo yaadattu ta'e. Har'a immoo icciitii ajaa'ibaatu ol ba'ee kana dhaamu kanuma addaati jechuudha. Kanuma ajaa'ibaati isiniin jedha. Icciitiin eegamnee ol ba'ee jira isiniin jedha. Amma dhuma sagantaa kiyyaatti na hordoftanii icciitii sana illee margitu jedhee yaada. Waa'ee hajji immoo har'a mana kee miidhagdeetan manuma hidhaa sanatti ilaalee deebi'ee har'a alhamdulillah maan jedhu of baree jira isiniin jedha. Of bareetti hojjaa jira akka dheengaddaa dubbachuu illee hin dadhabu hin danda'u dubbachuu illee namallee hin beekan isiniin jedha. Kanaafuu icciitii waan ishiin jettee waan ishiin haasoftee dhaggeeffannee walitti dachaana afaan tura. Inumaa tooraan tana eessaa dhuftee kheer? Bar nuti suma baasuuf mana murtii keessa fiigaa jira geelee. Wayii isinitti namni haa osoo arra boru iftaan na baasan jee afaan banee isin eegadhuu hiitii kunoo ilaa ammaan tanaa eege. Isinii galee iddaan isin abdadhu hiji sila saree alaa abdadheera hin jirtu hayyooti. Ree nutis wayi tattaa jira suma baasuuf mana kan deeyna san deeyna nama kana bira deeyna nama san bira deeyna. Taan jiru bar nutis seechaa darramne hojii cinqamaa jirra. Anuma jaalattan ijaamtu isinirraa qabu bar jaalalatee san harkaa jira sila na jaalattani ziyaaraa arraan tana na ziyaartu kana garteemi guyyaa bismilaan hidhaa seenee dhuftee sila na ziyaarta dhuftee gizee hunda huccuu naaf iddee maal jettee yaani jiraa biree akka geelota hayya siimti geelonni kiyya kaan sanoo isa jiran uummanni kaan. Geellonni kaanillee gilisumaa jecha cinqamaa jira. Kunis achi du'aa godhaa jira. Kunis sumaa achi cinqamee. Du'aa godhaa Na jira. wajji olii gad deemu jira. Rabbi si haa baasu du'aa si godhaa jira kaanuti. Maal jechuudha? Maashaallah maashaallah ijaamtu sirraa qabu bar. Du'aayin teessan akkatti qeebalu jiru ni beektani mumkin du'aayi mana hidhaatti rabbi isii haa hambisuu sanfaa du'aayi godhu jirtan malee du'aayi rabbi nagaan isii haa baasuu sanii himti na fakkaatti. Silaa maamuun kiyya irraa tana na bira jiraate kun hundi ni hojjetamu ni beektallee ati. Silaa du'aa isin si godhaa jiraanne nuti arraan tana si bira hin dhufnu. Silaa du'aa akkasii si godhaa jiraanne Ajjeesu bar yaani isin na ajjeesu eeggachuu jirtan kan Silaa du'aa akkasii si godhaa jiraanne mana murtii kaani kaanirra geelonni kiyyaa fi anillee hin deemu ture. Waan isin faayidaa qabdanii nagarra yeroo waan isin fidaa jirtanii hin harkini baran. Isini galee amman tana waa hunda dhiisiiti. Dhuftee mi amman tana baga dhuftee galatoomii waan hundaafuu dhufa turtullee mushkilaan hin jirtu. Amman tana eega dhufteefuu waniin asin jechuu fadhu. Waanii naa godhi siin jee takka takkatti hoo ati hagootu taate ani hidhaa tana keessaan hin baha. Si galaa jiraami? Amman tana waan hunda dhiisiiti waan isin jechuu fadhu jira si galee. Hayyee. Mee hajjii kiyyaan si gaafachuu fadha. Hajjiin kiyya mee namicha molaaxaa dhamahaa san waan an jeen akka yaani deemiti wanna eenyu maqaa isaa Sa'iidoo Diliin jeen. Si galee inni waan an jeen san godhee jira moo akkami mee haala isaa mee naa hima kaa irraa tureetiin jira inni innis dhufeellee nan laalee telefoona qabu itti dawwaluudhaanifis ni beekta mana hidhaatiin jiraami. Saniifuu natti hin dhiisani mee akhbaara isaa natti hima. Hajjiin diraa miti Sa'iidoon harkaa fuudheetuma hajjii diree hidhaa Hajjii kiyya moo? Hajjii kiyya diraa? Hajjii kiyyaa Yaa'ee hajjii kiyya hajjii kiyya. dirame. Ay, gabbata akka horiitti mana nyaachisee nyaachisee inni hin dalagu kanallee namicha molaaxaa dhamahaa kana ofirraa dhorkuu dadhabbiidhaaf inni diramee jettaa sanaan. Sila hajjiitu Sa'iidoo direttee yaadda. Hii, Dirame gaa. akkam dirame gaa'etti kun namichi dhamahaan doofaan bar duraanuu nama jeetiitiin isa ergadhe. Kana bar isaan iddaan isa ergadhu sii galtee hiji jinni hooniin wanna goggodhee jinni itti ergadhe ni godhan. A'uuzu billah kana bar iddaan heerumsila salee araatti heerume. Saree alattii jee afaan wallaalte manni hidhaa afaan si wallaalchisee Mee na jira. dhiisi mee na dhiisi onneen na gubatte bar onneen na Amma gubatte dirame namni dirame sun immoo fayyaa inshallah rabbi haa isa isaa fayyisu inshallah. Maal fayyaa he? Maal fayyaa? Mee wanni silaamu wan abdee saniin diramee inni nagayumaan jiraate yaani jiraanni. Maal tokko haraashii manatti hidhanii gabbisanitti maaltu gabbisiisin jee Bagaan gabbisee ati ammaan tana hajjii kiyya kilmaatti hin goggodhin. Hajjii kiyya na duraan tuttuqee ilaal. Asittis jeesee asis awwaalaan. Hidhaan du'aa na muramtee jirtiini. Ani asis hin dabamsiisin Sirrii dhufeeran. Laa na laaluu dhufteemi kabajaadhaan hajjii kiyyaa hojjaase. Gizee hajjii kiyya dubbattu garteemi sagalee kee gad xiqqeessiti dubbadhu ana qofa laal. Ta sagalee ol kaaftee hajjiidhaan loluu dandeessu. Saniifuu tasgabbaay. Tasgabbaay ammaan tana waa'ee inni hajjii kiyya godhee fi waa'ee inni na godhe garteemi irraa hin kafalu ta'a. Saniifuu ammaan tana laati. Waan isin jiru ni gootaami. Dhageeffadhu ammaan tana laal haatee mana kiyya san xiqqaa san ni beektaami ka darajaa gubbaa jiru san. Naam. Achi dhayitee itti sharaa san wannaa jira waan akka kaymaa san keessa sanduuqaa jira sanduuqa guddaa Hayyee. sanduuqa san ni banta waan akka kireemaa jira si galee kireema san kaatee qaamaan dibatta qaama guutuu dibatta bas harma mirgaa qofatti hin dibanna. Akkamiin godhu akkam godhinaan jechuu Jechaan oliin na dhageeffadhu haa dura sittiin himaa jira bara afaan hin banini harma mirgaa qofatti hin dibne qaama kee gubbaarraa kaftee ilaa ilaatti uummata gootee if dibda. Si galee harma kee ka mirgaa hin tuuxuun haatee Sa'iidoo biraan deeyxa si galee Sa'iidoo biraan deeyxa waan fedhe honni si gaafate hin diddu. Maal jechuu? Waan fedhe yaani hoo deemtee hoo inni si wajjin irra fuufadhe siin jees hin diddu. Hojjumaan rafachuu? Haa silaa. Eega. Maal jechuun? Dhageeffadhu laalammaan tana. Inni ati gizee waan kana dibatte kireemni kun adiidha sii galee deemteetuma kutaa inni jiru mana hirribaa taatus hoo inni majlisa jiraates hoo inni bakka fedhe jiraates garteemi deemteetuma bakka inni jiru san teessa. Si galee? Si galee bakka inni jiru san dhayixeetuma bakka inni jiru san hudduu bantee teessa. Geelee aan barsi gaafachuu dhufe malee dhagiitii waan akkanaa dibadhu harma tokko dhiisii tokko dibadhu Sa'iidoo jalaan ciisiif hin dhufne. Ati afaan baniitiiti dhageeffadhu. Afaan hin baniiniiti na dhageeffadhu. Amma afaan hin baniin na dhageeffadhu laa. Achiin tun geeleetii yaami. Na gargaaru feetaami. Na hojii yaani waan asin jee godhu magaa. Ati amman tana kun gargaarsa guddoo naa ta'a amman tana. Si galee amma silaa dhageeffadhu hajjiidhaan waan kana naa godhii jeen. Hajjiin kun diramee jiradhaan jette. Waan takka kanaa godhuu danda'u hin jiru silaa gartee. Saniifuu amman tana si qofaan qaba. Si galaa jira? Si qofa waan hin qabuuf jecha. Deemtee waan isin juutan naa gootamu. Wanni kun guyyaa tokko qofa. Guyyaa tokko qofaaf. Faayoo. Hin ulfooytu. Wanni kun sin ulfooysu. Taa ilmoon natti afaan. Laal kireemni kun ilmoo fi jinniif waan takka siin godhu. Sa'idoo si jaalachiisa. Si galee gisee Sa'idoon bakka inni jiru san dhayite Sa'idoon si dubbumaa osoo wajjin godhu keetuma sirba. Hai, Saidoo nama keessatti isaanuma rabbachuu waan arke. Akka dhageeffadhu alattis gartee mi hoosee arke shaararrattis sirbaha nama keessatti hoosee arke sirba ati ammoo kan godhuu qabda nama gaafattee itti bakka inni jiru. Barbaadan. Barbaaddee bakka inni ciisutti taatus ka bakka inni taa'u jirus kophaa laaltee akkasitti itti dhiyaatta malee hoo nama keessatti dhageeffadhu. Dhaggeeffadhu sitti himaa dhaggeeffadhu. Guyyi tokko akka halaxatti illee anaa shaarra deemu isaa shaarra deemu waliin dhumne. Achuma duraan walirra kute akkamiin tareen shaararra jirra. Amman tanarraa dhageeffadhu ati bakka inni jirutti itti dhaqee siin jee hoo isa halaalatti agartu taate shaararratti duraa mayixa. Ammoo bakka mana seena. Haaliin maali jecha inni if quban qabu waan taateef sirra bu'uu barbaada. Reeti Saidoo qaalicha maraachuuf deemta haaddee. Maraachuumtu kullaa sii galee kun maraachuumtu inni ganaa gizee amman tana soojji gale garteemi gizee nama soojji gale khalaas qaalii kee godha. Iji waan ati jetteen Maallaqa kana fidi jeenis. Siif kan atis maallaqa ni feetaa. Ammaasis waan kana gizee godhatte booda deemte hanga Sa'idoo hoo torbaan tokkoon harkini Sa'idoo qaama kee torbaan kana guutus hin dhiqattu. Dhiqatuun qabu jechuudha. Abadan. Hammaama hoo seentee ugarteemi xiqqashuma hoo feete faayiniidhaan firraa massee malee. Waddadhu. Waddaachuun hin jirtu. Hin salaatu. Maal salaattaa? Duraan salaattaa miti akkanuma. Adamma hidhaa seennaan sammuun si garagalteen saa geelee. Ammaan tana laal keessan kukkutin. Ijoollee gisee hojii kokkoflan jaan kofa banti jaan. Si hojii kokkoflan ammaan tana waan hanjamaa goggodhi si galee. Dhageeffadhu waan isin jiru. Hammaama seentullee akkuma isin jetti. Feetu faayinii masa atta malee waan takka si tamaam. San gubbaadhaan ammasis akkas hin jetti isa bira dhayixa malee. Hiiji bira dhayixa malee. Shaararratti bira meexee akka shaararratti sin qabanne manatti itti dhayixee waan kan hunda goota. San gubbaadhaan ammasis wayii si gaafachuu fedha. Maallaqas gartee afaan duwwaa sin godhu beektaa afaan yaani waan kan hunda naa gootee wayiin ka atis ka harka qullaa si dhiisaare atiin tun geeletii yaa waan si jaaladhu yaani makiinaa takkaas ka akka bitachuu dandeessu siifin godhani. Bakka mana an duraan daddalaguu ture haa beetel maarree baanan irraan fedhe maqaa isaaniiti. Isaan namittiin an dalaguuf gartee akka jaarsi si dhiira dhalaa biroo laalle garteemi akkasiin godheefii jira. Ati. Si galee saniifuu maallaqa guddaa naa kennanii jiran. Ammas obboleettii siitiif illee akkasumatti godheefii jira. Ammasis yaani waan kana hedduu yaani khayrii dalagadheen akka kiyyatti. Isaan ammoo yaani naaf kennanii maallaqa guddaa jechuun waan siifi warra kee guutuu ciisee si nyaachisu Itoophiyaa keessa garteemi. Sanii si godhuu danda'a. Ammaan godhaami. Dhageeffadhu. Ammaan godhaami jettee akka ati achi deemtee booda hin goone taanaan sin dhiisu. Si galee akka ammaan tana ishee waddu kanaa miti. Makiinaa siif hin bitaa. Waan ati lubbuun ta'e dassiin jette hanga ati narraa xalabattuu si kanna saniifuu dhageeffadhu. Deemtee waan kana takka takka goota. San gubbaadhaanis ammas geeletii ni beektaa mitanii nan waa babarsiise. Achitti yaani ni jiraami bakuura faa gootii yaani wayi ultii kaani jiraami maamuunis ni feeti isii san biraa si dhayixa. Gaafa tokko garteemi na biratti maqii siin jettee ji. Biratti maqee haajaadhaaf si barbaaddii haajaan tun haajaa lubbuutii jettaan. Ammaan tana geelee iddumaanuu uummanni kun maal siin jechaa jira? Yaa tanneen waan namaan jaan qabanii uummata rabbii isaan haa fuudhu. Keessaafuu nama Sa'iid jaamu kana gartee harkumaan jibbeewu. Keessaafuu namuu maqaa Sa'iid himatu harkuma isaanii maaliif hoo jettee namichi akka kan namicha kana musiibaa hin jiru addunyaa tanarratti eegee inni dhufee addunyaan tiyya akkanatti olii garagalte. Duraan nagayumaan hin jiraadha naaf ijaarsi kee nagaa fayyaa olii qabna. Ammoo inni dhufnaan dachee walitti naa baxaabaxee hatta mana hidhaatti illee na yaalaa naafu namichi. Duraan murtii waan akkanaa si murtaa'ee jedhanii natti himuu turan. Amma immoo du'aa si murtaa'ee takka ammoo mu'abbadaa sitti murtaa'ee takka maaltu sitti murtaa'ee natti himaan jiran calliseetuma kunoo nama dhalaalee faanatti himee faxaraa qadaa uleedha. Faxaraa qadaa hiraata. Numaa yoo guyyaa tokko irraanfatan numaatu dhiiroo maaltu isaan irraanfachiisa akka maallaqan kanneenii fi jechuun eegalee osii galee. Numaa maqaan kiyya yaa ziftaa yaa haqiiraa yaa saahiraa naan jechuu eegale ammoo siiriin an dalaguun arkin. Mee siirii yaa saahiraa jaanii gisee nama yaaman tokko Dhiisi mi'ati gaafa tokko as keessaa beetumaan Sa'idoo isa garsiisu ta'a. Maal inni hidhaa keessa na affansiisu jira miti akka inni guyyuurraa du'uun isa godha jireenyaan. Jiruudhaan akka inni guyyuu du'u. Tasanii dhiisi ati mee waan inni amma siin jee kana godhe geeree keessanittis naa hime akka isin guyyaa tokko asin na ziyaartu waan isinis naa gootuu jira sii galee. Okay, tin si mageletti nutis du'aa si guna atilleen du'aa mafi. Amma ta du'aayii teessan alaa jimbi dhiifadhuutiti. Du'aayii teen barbaadu waan isin jee tana goonaan tamaam. Waanuma isin jee tana qofa godhe. An du'aayii illee akka namarraa hin barbaanne ni beekta. Bas waanuma isin jee tana qofa naa godhe. Tolu. Ayyee. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kun argitanii dhageessanii jirtanii waan ishiin jettu waan namittiin seedhan sun jettu kireema akkasii qaamatti dibattee yoo si bira dhattee ofiinuu sitti dhufaa ofiinuu si qabataa jettee waan akkasii haasofte akkasiin isiniin jedha hundaa isinitti himuu hin danda'u maaliif isinumaan ilaalaa isiniin jedha akkasiin isiniin jedha waan isin jettu hundumaa agartanii jirtanii kanaafuu waan hundaa tokko tokko isinii hin himuun isiniin jedha isinuu hin argitu nama akkanaa kana namni akkam jettu mee nama akkanaa kan taafara damaa du'u jettu moo aboo jettu moo akkam jettu mee nama akkanaa yoo du'e wayyamti jiran isiniin jedha isinoo akkam jettu mee namtittiin ammallee baraan jirtu jechuudha maaliif bakka namni waan balleessirraa barata jennaan ishiin immoo achuma keessa teessee badii guddaa dalagaa jirti. Nama kan dura irraayyuu barateetu irraa deebi'uu barbaada. Ishiin immoo ittuma jabaataa jirti jechuudha. Ittuu laafaan jirtu isiniin jedha. Dhugaa rabbii baay'ee tokko nama ajaa'iba baay'ee tokko nama ajaa'iba dubbachuu dhumaafuu nama rakkisa. Gochi ishii kun baay'ee ulfaataadha isiniin jedha. Gochi seexan hin hojjennu hojjettin isiniin jedha. Achi keessa teessee bakka namaaf nama walitti oofuudha. Namaaf nama wal ajjeechisudha. Kana waan baay'ee waraabame akkuma kan duraa sana jechuudha. Waan baay'ee irraa muree jira, waan baay'ee irraa hambisee jira. Kanaafuu viidiyoo kana hamma dhumaatti ilaalaa isiniin jedha. Waan hordoftaniif galatoomaa ulfaadhaa kabajama. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura.